dachiidha moo samiidha kamtu caalaa haphataa waan ta'uu dhiifnee waan hin taane ta'uun kun maaliif nutti salphataa Wangni ofittummaa gogsinee jibbas akka waalluufi kabajaa fi jaalala akka sarraa dhaalluufi deemnee akka geenyuun malee qixxa keekkanneen dachaa akka quucarruun miti dhiinnee wal galagalchaa Wangni gaafa nu uumu eenyummaa isaatiin fakkii kan kootu caala jennee akka funyoo jibbaatii wal takaalluufi lakkii wal baannee wal tirsinee akka gaara baanuufi lammii keenyaaf saba keenyaaf akka wabii taanuufi kan wallaale ongorsu isa beekaa jallate akkamittiin qajeelchu meena dhiisaa jarana nama sammuun fokkise uffannaan hin bareechu kan wallaale ongorsu isa beekaa jallate akkamittiin qajeelchu meena dhiisaa jarana nama yaanni fokkise uffannaan hin bareechu yommuu arrarra teenyee isa booriitti yaannu akka namaatti dhiifnee akka gomjiin jiraannu gomjiini waluma bira jirti garuu wal qooddee dhumdhumatti ganamaa fi galgala abiddaan guggubatti yookiin abidda dhaamsuuf bishaan itti nammaartu yookiin walitti hirkattee gubaa waliin gargaartu takka eeleetti fidu takka xuwweerra kaa'u unkuroo irratti gubu qamadii irratti kaa'u jireenya akka gomjii nuti hin barbaannu oomaa warri kana nuuf hawwitan achumatti galatoomaa garaan haa ta'u jedheef qofaa eegee ta'aaree gaafni uummata wajjin uumamee addan baasu siyaasni akka Oromoon tokkummaadhaan bakka garaasaa ga'u ni qabdu taanaan dharraa hammaareen sin eebbisaa eebba koo fudhaanarraa ofittummaan gandummaan gooxummaan afee siidaan irbuu shiniggaa qee keessa naa dhaabatu jaalalli vaatii hin qabne siniif haa baay'atu kan jettee sin qoqqooddu warra baluuf abaluu jinniin teestaadhaan dha'ee biyyootti shaa dabalu Finfinnee keessaa joortu Oromoon tokkummaadhaan akka bakka garaasaa ga'u ni qabdu miti dharraa budduuqseen sin eebbisaa eebba koo fudhaanarraa gandummaan ofittummaan gooxummaan afee irbuun siidaa shiniggaa qee keessan haa dhaabbatu jaalalli vaatii hin qabne siniif haa baay'atu kan jettee sin qoqqooddu warra baluuf abaluu jinniin teestaadhaan dha'ee biyyootti shaa dabalu kan tokkummaa keessan inaaftu waan takka tannee moortu cittoof injiraan baattee Finfinnee keessaa joortu nama tokkoon afaan tokkoon dhiiga tokkoon nunuumu Waaqayyo sitti yaade akka wajjin deemnuuf nu uume ni deemna akkamiin teenya Oromoof Oromiyaa bakka hundumaa wal geenya kaayyoodhaan manaa baane hojiidha kaayyoon keenya hojjennee qoorsina malee madaa ciqileef jilbaa hin qabnu yeroo oduu hin qabnu yeroo jibbaa buddeena nyaachuu miti harka dhiqannee mana seenaa jigee kaasuudha kaayyoon dhaloota kanaa malee waan akka tabjii kan safuuf seenaan beechine sobduu diigduuf inaaftuu Oromoon hin dhalchine lagriire anis arra qooda kiyya ba'uuf kanaafan dhufe tiru
maal callistanii na ilaaltu meeranii amma mileenaan laanne maali gaafa masqalaa foon muraa tokko nyaanne eessan arraa himuuf jechiyyuu natti cimaa sababa eenyu waan dhuftan mee ol fuudhaa natti himaa kan gaabbiif sodaan beekne goota onneen abiddaa faayisaan nuun mallattoodha mallattoo qabsoof diddaa bu'aa eenyummaa isaa dhiisee xiiqaa dhooftuudhaan ka'ee bara barri baddetti uummataaf wabii ta'e marrumaan ishee jaranaa na yaadadha gaafa sana iddoo wayirraan qaxxaamuree kaaffee tokkotti maqetti ilaalaa yommuu inni ciniinnatee harka wal qaxxaabursu miirani hin beeknetu mataadhaan miilaa baxale waanuman jedhuun dhabe ajiib taf jedheema olu taalee akkee boottoof falfalee burcuqqoo namaa cabsee birrii 9 kaffale. Miira oromummaa dhugaa isa somba waxalee onnee namaarraa nyaatu gaafas burcuqqoo miti otuman nama cabseeyyuu yakkaanatti hin fakkaatu. Saba ofiitiif dhaabbachuu, saba ofiitiif dubbachuu gaafa rakkoof gidiraa gootummaa kan jedhamuuf dhiigni kan biraan jira. Amaa fi amajaajii sirraa ittisu, amaa fi amajaajii sirraa dhoowwu Waaqayyoo si kabajnaa, si jaallannaa, nuuf jiraadhu yaa Fayyoo galatooma. Guyyaa har'a ga'uu keenya kanatti asitti sadarkaa kanatti dhufee isin fuulduratti argamuu kanatti gammachuu guddaatu natti dhagama. Uummanni keenya uummanni Oromoo Afrikaa keessatti uummata guddaa, uummata sirna gadaa qabu, uummata guddifachaa, moggaasa, harmawwadhaa fi kan kana fakkaatan uummata qabudha. Uummanni kun uummata guddaa amma har'aatti alagaan osoo hin ta'in waggoota dheeraadhaaf waanjoo garbummaa jala turullee mirgaa fi kabaja abbaa biyyummaa isaa deebifachuudhaaf baay'ee falmatee jira. Kumaatamaanis baay'ee itti du'ee jira. Aarsaa ciccimaa fi salphina kana hin jedhamnes kaffalee jira. Adeemsa kana keessatti gootuwwan qaqqaalii lubbuu gumaachuu danda'an haalaan oomishuu danda'ee jira. Falmii hammaata akka danda'e seenaan ragaa nu ba'a. Haa ta'u malee uummanni kun dararaa fi miidhaawwan sana jiilee ciisee birru waaqoo guutuu alamuu qixxeessa warqituu alii fi mul'ataa fayyisuun fa'a ibsaa dukkana keessaa ta'anii nutti mul'achaa jiru. Gocha diinaa caala uummanni Oromoo ofii wal cabsee keessa deebii wal dhoowwee tokkummaa dhabee bifa faffaceen qabsoosaa geggeessaa turuun ni yaadatama. Boodarra garuu biiftuun dhaloota qubee as baatee ciniinsuu waggoota 150 booda qeerroo fi qubeen biqilchite akka qeerransaa qaxxisuun fiiguun utaaluun diina argaan qabuu danda'eera. Abdullee Oromiyaan dachee boo'ichaa taatullee waggoota 150 umuda dararaa uummata keenya irra gahaa ture hiddaan buqqisuun danda'ameera. Uummata kiyyaa ta'uudhaan tattaaffin ani godhe naaf qajeelee miidiyaan addunyaa waa'ee diddaa uummata kanaa akkan dubbadhu na godhee jira. Waadaa kanas akkan achirratti seenu ta'een jira. Waadaan ani gale kunis yeroon gara biyya kiyyaatti gale meedaaliyaan olompikii kanarratti argadhe uummata koo itti wareegameef qabsoo agarraa Oromummaa kan of keessaa qabaniif yaadannoo bara baraa kanaaf ta'u jedhee itti fufinsa akka qabuun uumamaa hojjechuu irratti xiyyeeffata. Yeroo akkana waliin dhaabatan ergaan kun ni xumura. Barri kun bara seenaa keessatti bara addaati, bara ajaa'ibaati, bara ayyaanni irreechaa waggoota 150 faana barbaachisa. Kanaaf tokkummaan keenya jabaatee taafuu tokkummaan keenya irree keenya jabaadha. Kanatti galateeffachuun barbaada.
walii gaggaarii naa kennuu keessaniif akkasumas artistoota Oromoo